Faatii aatillee dhageeffadhu Faatiyaa. Yeroo hundumaayyuu sababa tokkoon ala Bahar maaliif hin fuudha siin jedha. Ati ilma keeti inni ka ati itti fuutuuf sijjammar jechuudha. Na fuusi yoo siin jedhe fuudhi ka jettuuf maal sirraa dhabe? Namni tokko gaafa niitii namarraa fuudhu yookaan yoo ilma sirraa dhabe jechuudha. Yoo ilma sirraa dhabe sirratti fuudha. Garuu ilma sirraa qaba, wanna dhabde tokko hin jirtu, atuu bareeddu tana maaliif yeroo hunda sirratti fuudhuuf yaalii godhani? Maaltu irraa bade? Maaltu itti hir'ate? Kana. Osoo ati heeyyamuufii baattee, osoo ati dhaltuu mana keetitti fiduu baattee, arra dubartiin illee si daffartee si arrabsitee dhiirsa kee sirraa hin fudhattu. Garuu amma Faarillee bultii kee keessa taa'i, Faatiyalleen adabadhuu bultii kee keessa nama takka hin seensini jiraadhu. Miidiyaa kanarra ji'a tokko muluu waa'eema kanaa haasoftan mataa nu dhukkubsitan. Gaafii lammaffaa Bahaaris hedduu tokko na aarse jechuudhaan. Intalli ililliin sun si barbaadaa, si fedhaa, sitti heerumuu fedhaa jette. Ok, namni tokko namarraa qabame nama fedha. Isiin hin feeta, hayyee rakkoo tokko hin qabu. Inni garuu yeroo kenneefii ilillii sana wajjin waan isiin jettu irraa hubatuun maaliif isa barbaachisa? Kaleessuma Hayaat duute, har'a maaltu itti tole, maaltu das isa jedheeyyuu har'a waan isiin barbaadde ammaa ammatti sif na fuudhi, si barbaada maal ka jettu isii bira taa'ee yeroo yaada isii irraa hubatuun maaliif isa barbaachisa? Gammachuu maaltu itti dhagahame odoo Hayaat iyyuu duutee hoggaa hin gahin jechuudha. Ammallee taanan Faatiyaa yoo hayyamte si fuudhaa jedha. Osoo obboleettii isaa taatee ta duute sun akka namni biraa osoo akkana irratti dalagee garaan isa hin danda'u ture jechuudha. Nuhuyyuu hordoftoonni Faatiyaa yeroo ililliin dhuftee Faatiyaa Hayaat nu yaadachiiste keessi keenna nu gubataa jira. Inni garuu yoo Faatiyaan sii heeyyamte sii fuudhaa jedhaan intala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akkam nagaa jirtu? Fayyaa keessan? Nagaa jira, alhamdulillah. Baga jiraattanii, baga walumaa hin jiraanne. Mee har'a maal qabattee dhufte yoo jettanii, waa'ee dhimma Faatiyaatii fi Bahaar bal'oot qabadhee dhufe, dhimma qabadhee dhufe jechuudha. Akkasuma viidiyoo isaaniillee kan waliin laallu ta'a. Waa'ee dhimma Faatiyaatiif Bahaarrii fi jidduu jirutti Bal'oo dhaamsa tokko qabaaf. Bal'oo akka nama tokkootti Bahaarillee wajjin nyaattee dhuyde, Faatiyallee wajjin nyaattee dhuydee jirta. Dubbii dhiirsaaf niitii yoomiyyuu waluma lolan jechuudha. Dhiirsaaf niitii yoomiyyuu wal lolanii ni araaraman. Garuu jidduu dhiirsaaf niitii maal dalaguun akka sirraa eeggamu nama guddaa taatee yoo dandeette walitti araarsuu, yoo dadhabde keessaa bahuudha malee ati Bahaaritti waan biraa haasa'aa Faatiyatti waan biraa haasa'uun sirraa hin eeggamu. Isaan olitti araaramanii booda simatu lafatti hafaa jechuudha. Kanaafuyyuu ariitidhaan harka jidduu isaan lamaanii. Mee amma ni yaama inshallah. Waliin hordofa. Hooka hooka bar manaa jira. Sabaatee irra dhabanii bar. Olom. Aanaa dadhabee bar sabaa irra dhaabanii bar. Obsee mana manaa jira bar. Saya waktu. Sí, la nueva Francia. Okay. Nagaa alhamdulillah. Fayyada. Fayyadati. Nagaa. Ijoollee nagaabdi. Fayyada. Saba harkee hojii olaan qabane. Salaatichi jira yeroo sana. Nagaabdati. Fayyaa qaba akka. Alhamdulillah kun as geenye jira. Baga jira. Sa Fatiha bar waan akkas gaafa dhigeetin Maal? dhufee wii atis akkana taanaan baddee wii. Maal? Gurbaa kana Bahar duraanii si cinaa dhaabbee jechuun gaa jechichi san siimuun akkasirratti hin fuune fedhuufin san siime lamada isaan telefoonaa sireetii walitti si fayyisee barbaadu jira telefoona jalaa kaasu jettee ati amma inni kun dhufee abbaa mana keetiiti kabajaa keetiif kabajaa duraan baay'een qabdu saniif dhufee Bahar dhiifama si gaafachuun badiidha. Haa, waa'ee Baar jebbaanta. Waan baariin baana. Ee, dhugaadha. Dhiifama gaafachuun badillee miti. Garuu gaafa duras zabballo. Ati amma badii qabda jettee badii naggachte, dhugaan badii qaba. Badii guddoon qabaan. Badiin kiyya maali jette? Duraanuu haasawaa keessan fudhadhee cacca'u kiyya sanuu badii guddoo takka ji. Haasawaa sila haasawaa namaa kana fuudhee fiffiigee maraadhee yoo ta'e jechuu baadhu bultiin tiyya hin facaatu. Bultiin tiyyas facaate takka ji. Amma moo akkam facaate? Facaate bultiin tiyyas takka ji. Galatoomi atis. Galatoomi waa hundaaf galatoomi. Atis namni biraatis galatooma. Garuu bultiin tiyya facaatus Baharis dhufee dhiifama na gaafate aarattiin ture aaras hin buufanne. Fedhu jaarsa kiyya anaa yaame milarra kufee dhiifama gaafadha. Fedhu dhiifama sin gaafadhu. San dhimma kiyya. Dhimma bultii kiyyaati. Ka amma duraas isinuma bultii tiyya laaqeewu. Dhufte. Iccitii baaste gadhiifte iccitii sana harke dhufte manattis miilaan dhufte naa himte waa hunda waraabdee deemtaan. Waraabdee deemtaan bal'oo. Akkasirratti Akkana ni jiranii kun bu'ee akkas jiranii jettee kanaa himuu turte si Laa. galatoomi galata qabda. Galata Waa ni himuufis qaba. galata qabda. Garuu eega naa himtee akkas na gootee booda amma deemtee akkami jaarsaa kee dhiifama gaafachuu diddee zinaa jettee. Hayidiifuma gaafachuus deemni duuf baarsirratti hin fuunee fi kan iccitii siin. Eh? Akka baarsira fuudhuu. Akkan fuudhee sana mammaraadhe jettee maaliif godhee? Eeganaa maraatti cicete. Hayilee Ballo ciccitaa dhaabbu akkan fuudhee naa himteemi akkan fuudhee anis deeme magaalaa kana hunda deeme achi deeme as deeme kanaaf fidu naa garre sooma naa fidan tooma bahar sifi baay'eetu laalla jirus naa garre bahar kana jira bahar kunoo maarree jira bahar hadiiqaa jira bahar maarree jira jettanii nama raattanii magaalaa kana keessa ooftanii waan akka dhabeetiin mana deebi'ee kan daa'u jiru. Baharis dhufee kadhiifama na gaafates harka darbe feduu boru. Maaliif Boru harka har'aan darbe? Yaamee dhiifama kadhadha. Boruun kadhadha. Niyuun gaafadhu san dhimma keenya kanas nu jidduu baha bal'oo. Lakkii barri jidduu bahaa jechuu osoo hin ta'in. Kanas nu jidduu baha gee kanas gee galatooma asin nu geessan. Bar duraanis abbaan manaa waan irraa boota kan irraa mana irraa ba'a. Garuu inni haadha ilmaan kiyyaati. Ilmaan kana keessaa. Baga jee kabajaa naa qabu akkas na duraa gabbee. Kabajaa si qabu Eh. kan akkasitti himuu qaba. Eh. Kabajaa si qabuu fi haadha ilmaan kiyyaati. Amma Anaa irraa amma bal'oo. baay'ee innis irraa ba'e. Bal'oo. Ati immoo inni deebi'ee. Wannaa himtu hafe immoo Dhaggeeffadhu. maaltumaa si fide amma. Haadha inni deebi'ee immoo haadha ilmaan kiyyaatti akkuma duraan kabajaa si qabu sanatti akka kabajaan sirraa keessatti dhiifama ishee jechuun mana dhufee sirra dhufee dhiifama si gaafachuun san badiidhaati. Dhiifama godhuu fi jettee dhiisuun san akkami. Fedhu ani bar siime bar fedhu ni godha fedhu hin godhu dhimma bultii keenya keessaa baha haala ni gaa. Laa keessaa baa osoo hin ta'in osoo Daranuu jettaniitti waan keessaa baa. oogustan malee waan na qabbaneessan sin agarra. Bakki. Asooma keenya fuutanii fiffiiguu fi asiroo bahar mana kana jira bahar hadiiqaa jira bahar mataama jira magaalaa kana bakkee hin dhaqin hin qabu ani kalas dadhabee mana nu jidduu baha. Ati kana hunda dhiiftee eeganni mana si dhufe alhamdulillah jettee gurbaa kana dhiifamaas gootee fi mana taa'ettanii akka manaa gabba'u godhuu dhabuu qabdamoo. Akkammoo inni deemu dhiifama kanaa sii godhattee. Aare namni ni aara aare takka mataama jira mataama jira jettan achitti fiigee dhaqa hin jiru. Dhufee Takka mana maarree jira deebi'ee jettan ni dhaqa. Kana hunda lama Bakka nama haraan deebi'ee jira ni aare. Kana Kan hunda bara lama kadifama deebi'ee. tiyya kadifama tidis kadifama bal'oo. Namni aaree jechuun sabrii qabaachuu qaba. Sabrii qabaattee hanga Akka sabrii qabu Inni immoo dhuftee manatti manatti si deebi'eeti dhiifama sanuu si gaafate. Inni kun amma baarachirra wayyaa ta'e beekatu. Garuu Kan dubar narra wayyaa ta'u, bakka si sarbu Narra wayyaa ta'u amala baaris ni beeka dhaggeeffadhu amala baaris ni beeka amma dhiifama naan jeemi dhiifama dideemi fadunaatu edda nu yaamee dhiifama gaafata boru fedhuun dhiifama gaafata guyyaa dhiifama gaafadhu fi fuudhiin beeka fedhuun gaafadhu san dhimma kiyyaaf kan isaati dhimma bultii kiyyaati tan keessaa bahame isin nu jittu baanaan nagiyaa inni Ati akkana taanaan bu'a nagiyaa inni bu'a Ati akkana bal'oo kanas taanaan- harkeetiin jiraan waan hunda harkeetiin jira yoo nu jittu baatan isin hundinuu ni nageenyi ni Nuti amma bu'a. isin jidduu ba'uun ta'u walitti sinneenee isin jidduu ba'uun kamitti taati miti. Dura maal barbaadina? Maal barbaadina? Barbaadu telefoona inni ilaa kaasutu malee. Maal magaalaa kana keessa ni beekaa? Lama sadiirra telefoona. Magaalaa kana keessa ni bee? Magaalaa kana keessa jira? Yoo telefoona taate malee kami kan? Isin biyyaa isin barbaade magaalaa kana keessa fiduu qabdanii. Makiinaa keessa kan gurbaani makiinaan tun ardii rabbii sana guutuudha. Makiinaa baa tana tana illee keessa barbaannee eessa gara? Yoo telefoona jalaa kaase bakka tam jirti bakka kana bakka kanatti makiinaa dhaabee asin jira hojii achi deemee bira jechuun qaba yoo telefoona kaase qabu. As tasit dhufeewu nu kana hunda haatitu rakkoo qabu. Haamishi nuti walitti sanfayyisuudhaan. Xiyya isin dhibin xiyya bana aanaa beekata. Walitti sanfayyisuudhaan nuti isa nuu karaa isa kanaa barbaannaan inni yoo didees akka fedhettu isin Fedhu ana didu isin ni barbaadina gana maal barbaadan egaa bakkee dila kana hin ta'ine as geenye ilaarraa eeydanii amma waan barbaadaniif waanta jira. Akkana taanaan si badii jiraatu. Gurbaa akka gabbahu sumaa godhee. Badii amina irra deebisa haa waan ta'e badii irra deebisa garuu ani fedhuun jidduu baa fedhuun haa barbaade bakka inni jiru baase anaa dhiifama gaafata. Gurbaan kun amma Yoo barbaadu san dhimma keenya halas nu jidduu baa. Gurbaan kun dhiifama godhuu diddee gabbayee immoo kan taasanaas ta'e intala biraallee ta'e yoo furte Fatiha badiin teeti. Ballo ammas waan himtu si haafee dhufte waan googatti jira. Wanni ni munaafeeti miti. Wanni Aha. ni siimee akka gartee Duba maali ammas waan haasa'e Akka dhiiraa Wanni nama dhufeetti diddeefi quba qabdaati. Akka dhiiraa dhufeetti siimee gurbaa kana gad deebisuun immoo gurbaa kana waan biraan naquudha. Barnaa deeffataan sin jeessan tiriisi. Gurbaan kun waan biraatti kan fuudhatti illee haasa'e ta'e siin naqa irra. Maal fudhatti teessime quba qabdaa? Ana akka Karoora dhiiraa isaa si dhufeetti beeka. inni kun beekan baara obboleessa kiyya saaga kiyya. Osoo isa wajjin nuti dhiiraa wajjin maaf hin dhaabbatee si wajjin dhaabbatee tumaashiti. Galata mijeessan hunda galata qabda. Galataa Wanti qabaatee dhaabbattee. har'a immoo inni dhufee dhiiruus gaafannaan isa gabbaasuun gaafa inni wayii seena. Gaafa inni intala sana gartee ta'uu hojii intalattis. Akkas taanaan ati quba qabdaa reefa las. Yoo fuudhellee Quba si qabdaa fuudha wanta. kana kaasee. Siitu harka keessaa qabaa hojii. Kana jechi maaltu fideere? Quba qabda waan quba qabdu jira. Haadha wanni fide gabbaasu maaltu fideeti? Eega dhufee mana si gaafate inni kun dhiira. Barsiin isa naaf fidata halas naaf beekamanii Maal fidate eeguu inni mana si dhufe? Magguu manni mana si dhufe kana maal fidate? Ka duraan fudhadha fidi boruu fidadha fidi fidadhu san dhimma keenyaan jira. Kana Yoo dhimma keenyaan seenaa isin keessaa yoo baatan nageenyi ni bu'aa jetti yaada. Kana bara fudhachuudha kana fudhachuudha. Takka dogongorin namni takka dogongoruun uuma jiraati. Takkitti dogongoree naan tolfata dogongorri naan tolfata kalas. Lakkii gurbaan duraanis telefoonaan sarara jira akkana akkana bultii tajaajila hin seenaa jee namni hundi. Balloo dubbii ati qoyi Akka gisee akkana viidiyoo irra jettu kana waraabee namni hundi gadi lakkee. Balloo ati gisee akkana jettu kana. Dubbachaa jira amma durallee. Yeroo akkana jettu kana ati gisee dhuftee achitti baasu san fayyaa akkam taatu sanan dabaaste. Ani akka fattii haratti hin fuune jechuun iccitii baase. Akka ati jechuun jaarsa kee jabeeffattuufi. Jabeeffadhu. Jaarsa kee amma Fideeti mana kan faaya jabeeffatin kan jabeeffatin firraa baasuu maaltu jedhee. Fideeti mana faaya. Hiitee mana keessa ni gorfatta. Ni gorfatta. Ni gorfattee akkuma duraan gartee namni hundillee miskiina miskiina jedhee fattii. Akkasuma naan himin. Akkasuma naan himin. Osoo si bira dhaabbu jiru ati amma akkana ta'uun kun. Akkasii maanaan himin. Baara gabbaasuu jechuun rakkoodha amma. Bara ati akkas maanaan himin je. Akka ati maraattee fiigduufi miti waan hin siime suutuma dubbii kana addaa baafadhu jettee akka dhugaatti jiran inni haa eeggatu ta'e ture. Siime osoo hin kaane siimuun kiyya akka ati isa kana jedhee. Amma iyyee waan takka siima bal'oo waan takka siima bal'eessa galatoomi baga naa himte ammallee baga dhuftee waanaan jettee san anaaf beekata kalas ka'uuli anumarra dhiiseeti. Akkam naaf beekatan. Anumarra dhiise kalas. Oguu mana sun dhufee tuttee akkam naaf beekatan ati. Dukaararra barbaadeetiin qabadde. Ayyaa telefoona ta'e. Bakka inni jiru barbaadee. Baar kiyya anaa si balleessee dhiifumallee naa si deemi badiin tiyya kootuu jii isa kana yaami manatti akka gartee inni alaa inni alaa Sanbar siime bar naa beekata akka itti araarfadhu abbaa mana kiyya naa beeka. Nama kana ol fuulee hin taane naa beeka kalas. Osoo miskiina miskiina fatee jennu ati immoo sikiina taatee jirta. Baari sun sirra wayyaa ta'e baar miskiina ta'e amma. Narraa wayyaa ta'uu qaba. Narraa wayyaa ta'uu qaba. Isin oduun naan oofistan narraa wayyaa ta'uu qaba. Baar amma sirra wayyaa ta'e. Nama raajitanii akkam narraa wayyaa ta'uu qaba. Bareedaadha. Dhaabu mee ijoollee tanaan. Fatiha Fatiha ol deemnee naaf hin jee. Balloo maal jette? Saakanota aartee jecha miti. Naarree bara. Hoggattaa Bara naarree. Eeggatasuma dhufee waan arras dhufee waan himuu yoo qabaatte. Naa hin deemi. Aara maleedhaan seenu. Ayyee maal jette? Abbaa shakkii qabdaa moo har'a? Naa shakkii hin qabu. Duboo. Ni amantaa bire. Inni kuni inni deema akkana akkana mucoota jaalatti illee jeeyani jechuun itti jechuun baase. Baase, himte, waan biraa dhufee waa hedduu himte jirta balloo. Mee mataa ta'e wanni baaseef akka gorfattuuf wanni simeef. Mataa ta'e inni kuni sirraaf wayyaa ta'eeti akka duraan mana laa illee sirraa ba'eetti haadha ilmaan kiyyaati jee bahuu hin balleessine. Ammoo deebi'ee hayyama jechuun dhiifama naa godhi jee haadha mana kiyyaa jee si kadhate. Bahuu isaa waan fide. Bahuu isaa bara waan fide. Oduma namaa fide bahuu isaa manarra. Oduun namaa bara si Bahar takkaa amma meeqa takkaa ala bahee sin beeku takkaas wal dhabbiin haa dhufu nama dhuftu wal dhabbiin jaarsaaf jaartii jettu takka mana gaddiseen baan. Garuu dubbiin dhuftee dubbii kanaatu mana keenya hunda dhufee waliin laaqee. Si baase. Si baase itti haatee itti ka'uurra aboo inni. Laa ati waan naamti akkam ta'uuf naamte. Anaa siima. Akkam ta'uuf naamte. Isaan eegamichuu siima. Jabeeffachuu. Inni kun gabbee. Ni dadhabna keessa. Intala jaalataa akka gartee intala gara hin baane. Way ajaa'iba. Jabeeffadhu takkaa wajjin. Balloo naa himte. Didaati naa himte haa jette usee hanga waan ta'u ta'uun eeggata taa'e. Duuba mana keessatti wal dhaquun ni jirti. Narraa beektee baasuun maali? Barri sumaa bee akkatti bee ani kalas ilmaan qabda. Si naatu sirra wayyaa jette sumaa beeksan kabajaa xiyyaa bee. Kabajaa xiyyaa. Baga bahee arras borus tana sin dhibini naa deeffata jaarsa fi naa araarfata warra dubbii kanaan daddimmee dhaabbadda isin hundinuu nurraa dhaabbadda. Guutuu naa dhaabbatu waan akka ati keessaa bahuun qabu. Inni sobbeessa kiyya siimisa waliin fayyisu malee hin Bakkee geessu Isa kana deebisa. hanga bakkee geessu Isa kana geessu baatu keessaati. telefoona itti dhahee kadhadhu. Sannaan godha ati dhimma kana maal keessa jira. Deebitee isin waliin fayyinaan akkasitti dhaabbaree akkamitti dhaabbaree. Waliin fayyuun keenya taa'ina eeggatu guyyaa waliin fayyine sin yaaba bal'oo. Amma sii bara sii bara kijiba tokko karatti duula guruu deema biratti. Barsi yaamaa jee karatti sin goone naa himte baga naa himte galata qabda ayyee naa himte. Galataan qaba baara mana kana deebisuun dirqama mana kana laachii dubbasii baasee bire. Duraan mana deebisin baara ala jira torbaan takka dabare ala jira maan deebisin. Eessatti deebisu gurbaa magaalaa keessa jira makiinaa feeru. Maal bilbila isaa hin qabdan. Sa'aatii telefoonaa jala kaasuu jite. Isaas ture qabamee bal'oo jala maalitti mana kaasuu jite jimme. Si jala kaasuu deebi? Jala kaasuu jite.